Amala guutuu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hayyee maal jee ahla ahla beeyti nabiyyi akkasii. أهل بيت النبي عليه السلام. أي مكانة أهل بيت النبي، مكانة يجون صدركا هاسكا بيت صفي، بيت صفي يعني صفي، sadarkaadha haaskaa Nabi Muhammaditti nu dubbatanii. Haaza makaanatu, haaza bayaanu makaanati ahli beeyti nabiyyi jechuus ni dandeenya. Haaza bayaanu kuni ibsa makaanati, bayaanu jennaan makaanati jenna. Haaza bayaanu ka dubbachuu deemnu kuni addeeysuudha. Maal makaanati? Makaanati beeyti nabiyyi, sadarkaa beeytu safi, beeytu safi yaanisa haaskaa namaatiin akkas yaani sadarkaa haaskaa Nabi Muhammad inda ahli sunnati wal jamaati, warra hadiisaa fi quraanaa biratti haaskaan Nabi Muhammad akkamii, sadarkaan isaanii firaqaatu irra jiraa mireen ahlu sunnati wal jamaa biratti kamiidha? Ayyee. ويحبون أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيه، ويحبون نجعلتني أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويحبون نجعلة أين أهل السنة والجماعة نجعلتني أهل بيت رسول الله، هاسكا قرتي نبي محمد نجعلتني. ويتولونهم جاللو قدتن، جاللو ديسان قدتني. ويحفظون ويحفظون نتيفة فيهم فيهم إسان كيستي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، دامس نبي محمد تكاو أجج نبي محمد، دامس نبي محمد دامة سن إسان كيستي فتنية. حيث قال يوم غدير خم. دامس نبي محمد سن قم جنان حيث قال hoggaadha jee waytala jee yawma ghadiiri ghummi jee yawma ghadiiri ghummi, yawma ghadiiri ghummi guyyaa ismu makaanini guyyaa gartee ghadiiri ghummi. Ghummiin kun ismu rajulin gabbuutan. غمي جتم بدم الخاء خي دم كراني المعجمة وتشديد الميم، اسم لفيدة مقاتكو لفيدة على 3 أميال، فيدان دريدغا اسم لفيدة maqaa tokko ka gartee dirreedhaaf ta'e miilii gartee 3 irratti, alaa 3 amyaalii miilii 3 irratti, minal hasanati madiinarraa jechuu, madiinaarraa sa'a takkaa fi cinaadha ghumminiin kun jechuu. Yawma ghadiir ghummin guyyaa ghadiira ghummi, اسم لفيدة على 3 أميال. Maqaa tokko ka feeydaadhaaf ta'e dirreedhaaf min alhasanati hasanaan kun eyil madiinati madiinaa jechuudha. Cindahaa qadiirun mashhuurun yudaafu ila alfeeydati dambali فيقال غدير. الغدير قطعة من الماء يغادرها السيل. دنبلي بشان مقدر بلا دنبلي بيتن دنبلي يعني غدير يجون قطعة من الماء يغادرها السيل. خا بشان مقدر كسيه فيقال غدير غمي يعني غدير غمي غدير غمي يعني dambalii gadiir jechuun kun dambaliidha. Guyyaa gartee gadiir gummi dambalii gartee bakka dirree gummii san nitti jechuu. Gummiin kun amma ismu rajulinii sanirra kunoo amma taqriirri jiru kana akkas gabbuu kana jechuu kanaatu bareedaadha bara dirreedha. Guyyaa bakka dambalii dirree takkatti taate sanitti geessan jechuun achitti wasiyyaa takka godhate. Dambaliin gartee dirree keessa taate tun madiinarraa hangam takka taatu jennaan miilii sadi irratti taatudha. Miilii sadi akkas gadiir gummi akkas jaaniin. حيث قال ويتلجي يوم غدير غمي guyyaa dambalii bakka dirree gummii jechuudha. Guyyaa dambalii bakka dirree gummii jechuudha. Akkas. أذكركم الله في أهل بيتي. أذكركم الله isinii yaadachiisa rabbiinin isin adara haaskaa beeksisa fi kiyya keessatti haaskaa kiyya keessatti rabbiinin isin adaraa. غدير غمي مئة هو غدير غمي تنا لعلو ما دور انترنت كن isa jiraatu kam nyattan isin xiyyaa waraabuutti hin jirre ni gaafannaa fa'a. Gadiiru barniima niin faxinaa jee yaa'u. Anatti كأنني ستي من الله. نعم دبته ودير غدير غم ديم دي جرح صوم ما دي. وقال أيضا. ها؟ بس جاء guyyaa gartee bootaa gartee bishaan dambalii jechuudha. Ayyee sassoos. أذكركم الله أذكركم الله. وقال أيضا أماس نجي. للعباس. أيه للعباس عباس نجي عمه بدل. Licammihi akka nama jeeti Abbaas irraa badala adeera isaatiin ni jee ammaas ergamaan. وقد اشتكى إليه. وقد اشتكى ilayhi haala gartee himateen jechu ilayhi gara isaa. أن بعد قريش gariin Qureyshiidha يجفو بني هاشم. Ni jibbanii, yakrahu jechu Bani Haashim kana ni jibbanii haala himateen, Bani Haashim kana ni jibbanii jechuu haala himateen. فقال فقال nabiin ni jee: والذي نفسي بيده. والذي نفسي بيده isa lubbuun tiyya harkasaa jirtuun kakadhe. لا يؤمنون. لا يؤمنون hin amananiya. حتى يحبكم الله. حتى يحبوكم hanga isin jaalatanitti, Qureyshiin tuni hanga isin jaalattutti, لله rabbii jecha hanga isin jaalatanitti. ولقرابتي. ولقرابتي ammaas gartee aanummaa kiyya hanga jaalatanitti yaa. وقال ولقرابتي aanummaa kiyya لله irratti axxafne, ولقرابتي qaraabummaa kiyyaaf hanga isin jaalatanitti jechu لله irratti axxafa. والذي نفسي بيده abbaasiitummaa laal. وقال أيضا للعباس ergamaan abbaasii ni jee, عمه adeera isaatii ni jee, وقد اشتكى haala Abbaas himateen jechu. Haalli mafuularraa dhufe la, haalli mafuularraa dhufe إليه gara nabiidha. Abbaasiituu fide qalama, Abbaasiituu gara nabiidha himate. Abbaasiitu gara nabiidhaa gartee himate. Abbaas gara nabiidhaa himannaan haalli mafa'ularraa dhufe, faa'ilarraan dhufne. وقد اشتكى haala himateen إليه gara nabiidhaa أن بعض قريش يجفو يكره ni jibbanii jechuudha nabi dhufe himate. Eenyuu jibban? Bani Haashim. فقال Abbaas himannaan ka فقال nabiin ni jee: إن الله والذي نفسي بيده لا يؤمنون حتى يحبوكم لله hanga rabbii jecha isin jaalatanitti, ولقرابتي qaraabummaa kiyyaaf hanga isin jaalatanitti, لله ولقرابتي laamattiin ta'akiida gaa وقرابتي jechuudha sila laamattiin lillaahiin sila laam dabreemi لله وقرابتي jechuudha, لله ولقرابتي jechuudha, لله ولقرابتي لله san irratti axxaftan rabbii jecha hanga isin jaalatanitti, qaraabaa kiyya ta'uudhaaf jecha, qaraabaa nabi Muhammadii Abbaas faan jechuudhaaf hanga isin jaalatan takkatti naman, hanga rabbii jecha isin jaalatanitti, qaraabaa kiyya ta'uudhaaf hanga isin jaalatanitti لله irratti axxafna. وقال وقال ni jee: إن الله اصطفى بني إسماعيل. إن الله nabi daajja إن الله allahaan اصطفى ni marate. بني إسماعيل. Bani Ismaa'iil ni marate. واصطفى من بني إسماعيل. واصطفى من بني إسماعيل بني إسماعيل irraa ni marate ammaas Ismaa'iil gaa kana biyyiidhaasan. كنانة. Kinaanata warra banii Kinaanaati marate. واصطفى من كنانة. واصطفى من كنانة warra banii Kinaanarraa ammaas ni marate. قريشا. Qureyshiidha marate. واصطفى من بني قريش. واصطفى من قريش من قريش Qureyshirraa ni marate. بني هاشم. بني هاشم كنانة واصطفى من بني كنانة قريشا jaami قريشا godha قريشا jechuudha. Miilatti gootani قريشا jechuudha. من قريش kaan من Qureyshinidha akka malee godhe. واصطفى من بني كنانة قريشا akkas gootan miila tokko dura haysan Qureyshanidha marate. واصطفى من قريش qaqqabdan kana gara jalaa kanaan keeysan. Min Quraysh ni galaame. Qurayshii irraa ni maratee Banii Haashimin. واصطفاني Wastafaani من بني هاشم. Ani na marate jee, Banii Haashim irraa na marate. Akkana cuunfaa fixe la. Dura Bani Ismaa'il marate. Bani Ismaa'il irraa ammaas Banii Kinaanaa, Banii Kinaanaa irraa Qurayshii, Qurayshii irraa Banii Haashim, Banii Haashim irraa isa marate jechuudha. Akkana kunoo Nabi Muhammad. ويتولون أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث مسلم قال ويتولون نجالتني أهل السنة والجماعة كن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، بير نبي محمد نجالتني. أمهات المؤمنين. أمهات المؤمنين، أعني أمهات المؤمنين، أعني كالدراف أمهات المؤمنين بانا تكاو بدل جتشوز ندندنيا. ويتولون نجالة أمهات المؤمنين بدل قرد أزواجي، ويتولون أزواج رسول الله، أزواج بدل أزواجه، أمهات المؤمنين، ويتولون أمهات المؤمنين، هذا مؤمن توتاتس نجالتنية. ويؤمنون بأنهم ويؤمنون أي أهل ويؤمنون نأمنا أي أهل السنة والجماعة، أهل أهلامتي، ويؤمنون نأمنا أي أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة نجالة، أهل السنة والجماعة نجالة أزواج بأنهن بير نبي داهن أزواجه بير إساتي جتشو آمنا. ويؤمنون نأمنا أهل السنة والجماعة بأنهن بير نبي داهن أزواجه بير من نبي محمد في الآخرة، آخرتس نمني برام فودو إسما فودا، خصوصا خصوصا خديجة رضي الله عنها. خصوصا خبتيسودhaan خبتيسة خديجة، خديجة keeysaa'uu، خديجة keeysaa'uu، خديجة akkasi jechuu. أخص nin khobxeeysa، خصوصا khobxeeysu، خديجة خديجة khobxeeysuudhaan khobxeeysaa، رضي الله عنها. أم أكثر أولاده. أم أكثر أولاده، haadha gartee hedduu, haadha gartee ilmaan isaa hedduu san jechuu. Khadiijaarraa badala godhee خصوصا khobxeeysuudhaan khobxeeysa، أم أكثر أولاده badala malee kuni atfiidhaa miti bar. Kuni badala malee atfiidhaa miti, at jaasa inni ahaa waan nagaa ati kakanaatii miti bar. Khadija irratti hin axxafne kana, ka Khadija irratti axxafu ganaa dhufa, والصديقة jaa. خصوصا khobxeeysuudhaan khobxeeysa، خديجة Khadija Khadijaa gartee bintu Khuwaylid san. Badala goonama. Ee, badala kuni. أم أكثر أولاده haala gartee ilmaan isaa hedduu san khobxeeysuudhaan khobxeeysaa jechuu. وأول من آمن به. وأول ammaas وأول isaaniin ammaas khobxeeysa jechuu, dura nama gartee isatti amanee. وأول من آمن به dura gartee nama isatti amanee. وعاضده على أمره. Ka gajjabeeyse على أمره diin isaa kanarratti, amrii isaa irratti ka gajjabeeyse khobxeeysuudhaan khobxeeysaaya. وكان لها منه المنزلة. وكان لها أول من آمن خديجة وما eh, برات Nama biraati. وأول من آمن به waan ni dhaga, Khadijuma baana, Khadijuma baana, Khadijaadha baana, Khadijumaatu akkas. أم أكثر أولاده khobxeeysuudhaan khobxeeysa, beere isaa jechuu jirraa miidhe. أم أكثر أولاده khobxeeysuun khobxeeysa. Wa awwala man aamana bihi qopheessuudhaan qopheesse jechuudha. Dura nama isatti amanee qopheessuudhaan qopheesse sana eenyu? Khadijuma. Wa awwalaas umma irratti axxafe. Wa awwalaa kana umma irratti axxafe kanaatu umma irratti axxafama. Umma akthari awlaadihi qopheessuudhaan qopheessa. Badala jenneemi. Wa awwala man aamana bihi dura nama isatti amanee qopheessuudhaan qopheessa. Wa aadada wa aadadahu ka isa gajjabeeyse alaa amrihi amrii isaa irratti ka isa gajjabeeyse kana qopheessuudhaan qopheessa. Isuma Khadijaadha jechuudha. Badalama goona hundatu. Umma irratti axxafe kana waawiin dhufeemi atfiidha badala kana irratti axxafe. وكان لها منه منزلة عالية. وكان لها إسيداف نتي خديجة تناف نتي يا منه نبي محمد الراه المنزلة العالية صدركان غرر صدركان غرر را خديجة داف نتاتي نبي محمد الراه خديجة نبي محمد بر صدركان قدو قبدية. والصديقة بنت والصديقة خنات خصوصا خديجة خصوصا قبطيسودhaan qopheessa خديجة خديجة والصديقة siddiiqaa ammaas والصديقة siddiiqaa jechuudha. بنت صديق. Siddiiqaa isii akkaan isa dhugoomsite san Aayishaa baane amma kanaatu eessa irratti axxafame Khadiijataa sanirra geesse kana axfuun خصوصا qopheessuudhaan qopheessa خديجة خديجة والصديقة siddiiqaa jechuu achirrachi geesse بنت الصديق. رضي الله عنها. Badala siddiiqaati intala gartee siddiiq intala abbaan isii akkaan rabbitti amane san qopheessuudhaan qopheessaa yaa ammaas isiin siddiiqaadha abbaan sadiiqi jechuudha. التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم. Takkaan rabbitti amante jechuu isiinis rabbumaaf ergamaattu haa. التي قال فيها النبي. النبي صلى الله عليه وسلم. التي إسين سنو قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم إسي غيزة نبي محمد كجي. فضل عائشة على النساء. فضل عائشة صدركان عائشة على النساء أي على سائر النساء باقي الألارة كفضل الثريد. الحديد على سائر الطعام. akka gartee laaffisoon foonii sadarkaa laaffisoon foonii qabdu qabdi jechuudha. Alaa saa'iri xaa'ami baaqii nyaataarra jechuudha. Sadarkaadha laaffisoon foonii qabdu qabdi jedhe. Kafadli thariidi jechuun akka sadarkaa laaffisoo fooniiti. Sadarkaan gartee Aayishaan dhalaarra qabdu. Beerana biikaanirra qabdu. Takkaa'u dhaluma hundaa'u alaa saayirin isaa jennee cufuma gartee dhalaa saayira maanaa baqiyaa jamiica goonee maanaa lama qaba jennee miireen waan isii malee jiru jennus akka lachittuu ni deema. Fadlu Aayishata sadarkaan Aayishaan qabdu baaqii gartee dhalaarra takkaa cufa dhalaarra akka gartee sadarkaa laaffisoo fooniiti. Alaa saayiri xaa'ami cufa nyaataarra jechuudha. Akka sadarkaa laaffisoon foonii cufa nyaataarra qabdu Aayishaan dhalaa taan hundarra sadarkaa qabdii akkas jechuudha ergamaan. ما شجر بين الصحابة. ما شجر هذا بيان أدبچو deemnu kun addeeysuudha maal ما شجر waldiddaa beeyna sahaabati jidduu sahaabotaatti taate waldiddaa jidduu sahaabotaa dhuftee jira la jidduu sahaabotatti waldiddaa dhufte san addeeysuudhaaf baabaaya. Ahlu sunnati wal jamaa waldiddaa isaanii san akkam ja'aniini waan jiru jechuudha. ويتبرؤون. Aishaa Khadija. Maal irratti? Ni haasawa bar imaamu Suyuuxiin alfiyaa keessatti tartiibaan kaa'e isaanuma hundaa'u beera nabiidha. Warri Aishaa dura dursuus ni jira. Warri Khadijaa dura dursuus ni jira. Alaa khilaafin alaa kulli haal. Ummul mu'miniin maal jecha? Ummul mu'miniin maaliif jedha? Ummul mu'miniina jechuun haadha mu'mintootaa jechuun waan ni dhagaa fuudhuu hin dandeenye jechuudha. Haadha mu'mintoota dhiiraati ammas haadha mu'mintoota dhalaa otoo hin ta'in haadha mu'mintoota dhiiraati. Fuudhuu hin dandeenye. Akka haadha taanga amma haadha teeta si dhalte takka haadha soddaadhaa fa'a itti ol seentee mana halwaa waliin bahuu dandeessaniimi isaan kophuu waliin bahuu hin dandeenye fuudhuudhaan dhoorkaa akkas. ويتبرؤون من طريقة الروافد. ويتبرؤون نقل كلاوني من طريق ويتبرؤون نقل كلاون أهل السنة والجماعة كن من طريقة الروافد خرا غرتي رافدار نقل كلاوني. الذين يبغضون الصحابة. رافدان تن أمة أكم جنان والرجبني الصحابة صحابة ويسبونهم أماس والرصحابة الربسويا إسان سنراني كل كلاوني رافدان شيعة دقا. ومن طريقة النواصب. ومن طريقة النواصب ومن طريقة النواصب خرا ناصب الرئيس نقول كلاوني. الذين يؤذون أهل البيت. نواصبان تني النواصب يكفرون أهل البيت إني كفر سيسن على البيت ويطعنون فيه مسان كيست تعني قدن وسموا بالنواصب لنسبهم العداوة لأهل البيت دابو تلاتم ما دابن آلي بيتي داتي في تلاتم ما دابن سنيف. ومن طريقة النواصب طريقة قرتي نواصب الرئيس نقول كلاونية الذين يؤذون أهل البيت طريقني نواصبها غنوكم جنان warra gartee ahlii beeytiidha azaa godhuu jechuu maaliin azaa godhan jennaan biqawlin jechaanii azaa godhan takka gochaanii ahlii beeytiidha azaa godhanii takka gochaanii azaa godhan takka gochaanii azaa godhan kanarraa isni qulqullaawwan raafidaa sanirraa isni qulqullaawanii ahlusunnati wal jamaan wasaxa jennee miireen. ويمسكون عما شجر بينهم. ويمسكون وأن رت ويتبرؤون زن ويتبرؤون ووتنسن استئنافة ويمسكون اجرت جاتة ويمسكون أما إفقبا أهل السنة والجماعة كن عما شجر والضد بين الصحابة جدو صحابة تات الرئيس معاوية في عائشة فان علي فان لولو لبناني نما ميك أول الرافتني الراكل كلاوان كناس الراكل كلاوان أهل السنة والجماعة الراكل كلاواني. ويقولون اجتهاد جريلة اجتهاد جريلة اجتهاد اجتهاد قرنيتي اجتهاد خيس واللبن جا اجتهاد خيس واللبن قرانا قطع خمي جنسة علي فارامي إسان صواب لما إسان جرا معاويان فان اجتهاد قرنيتي أكستي حقا قطعمني صوابة كوكبنجي خوال قتل nama meeqa walirraa fixanii eenyu Aayishaa Mu'aawiyaa wajji jirtimi isiin duraan tuqin jeeni ergamaan itti dhaammate gaarii gana wal loluu teeysani isiin duraan tuqinii jeeniit itti dhaammate Aliyyiin nama fixaa dhaqeeti gaala Aayishaadhaa miilee galaa jire dhaamsa rasuulaa sanii jecha. Akkasii jechuun ni jira. ويقولون. ويقولون jechuun ni ja'an ahlu sunnati wal jama'aan kun ni ja'anii yatabarra'uunaa san irratti axxafe. إن هذه الآثار. إن هذه الآثار حديثني المروية odeeyfamaa ta'e في مساويهم. في مساويهم منها. في مساويهم isaan gartee hammeeysuu keeysatti alii waanni sahabota eeybeeysuu keeysatti jechuu. ما هو كاذب. Sahabota eeybeeysuu keeysatti hadiisni dhufe. ويقولون ni ja'an أهل السنة والجماعة إن هذه الآثار حديثوان كن المروية odeeyfamtuu kan taate في مساويهم sahabota eeybeeysuu keeysatti hadiisni odeeyfamaa dhufe منها hadiisawwan sanirraa aasaara sanirraa ما hadiisa mawsuulaadha هو كاذب kijibaa jiraa. Akkana ja'an أهل السنة والجماعة akkana ja'an hadiisni sahabota arrabsuudhaan dhufe hadiisa kijiba ta'e kijibaa jiraa. منها hadiisawwan sanirraa ما الذي hadiisa هو كاذب kijiba tahee jira hadiisa kijiba tahee jira ja'an. ومنها ammaas hadiisawwan odeeyfamaa ta'e sanirraa sahabaa arrabsuu keessatti ما قد زيد فيه isa keessatti ida'amee jira laa. ونقص. Itti ida'an laa itti ida'aniiti hanga nabiin hin jiin itti dabalanii akkasii jira. ونقص ka irrifamee jira jaan. وغير. وغير ka jijjiirramee jira عن وجهه karaa isaarraa jechuudha akkaataa isaarraa karaa isaarraa ka jijjiirramee jira akkana jaan jechuudha hadiisa jaruma arrabsuuf jiraami Abaa Bakri faa Umar faa Aayishaa faa akkanatti sahabota kana hadiisa arrabsuuf jira akkana jee jaanii akkanumatti raafidaan tun isaan keessa kaayanii jechuu shi'aan. والصحيح. منه. والصحيح dubbiin jabaan منه. منه. Isarraa. هم فيه. والصحيح dubbiin jabaan منه isarraa هم أهل السنة والجماعة kuni. فيه. منهم هم أهل السنة والجماعة فيه isa keeysatti معذورون kadhiifamni garte waan idha sahabota keeysatti humii kana sahabotatti deebiseesa hadiisatti deebise. Sahabatti deebise. Sahabaadha humiin. Sahabatti. والصحيح dubbiin jabaan منه isa keeyse mazkuura kanarraa ka dubbanne kanarraa هم sahabonni فيه lola kana keeysatti wal diddaa maa shajaraa kana keeysatti معذورون dhiifamni isaanii godhamaadha. إما مجتهدون. Uno laal إما مجتهدون takkaa mujtahidoota je isaan mujtahidoota مصيبون kunoo fideewu mujtahidoota gartee haqa gaxxame je garee gartee Aliyyi faadha. وإما مجتهدون مخطئون. Takkaa gartee mujtahidoota gartee مخطئون garee Mucaawiyaa faadha warra ijtihaada godhee dogoggore kunoo fideewula garee Mucaawiyaa faan warra ijtihaada godhee dogoggore gareen Aliyyi faa warra ijtihaada godhee waan ni ta'e jechuu haqa gaxxamee jechuu وهم. وهم مع ذلك. وهم أهل السنة والجماعة مع ذلك خنا وجين. لا يعتقدون. لا يعتقدون هيادا. أن كل واحد من أن كل الصحابة واحد من الصحابة cuftummaan tokko sahabarraa ta'etu معصوم tiifamaadha hin yaadaniya. عن كبائر الإثم. Dilii gurguddoorraa tiifamoodha. Amma Nabi Muhammad diliirraa tiifamaadha akka Nabi Muhammad diliirraa tiifamatti sahabonninis dilii gurguddoorraa maasuumii hin jennu je kana itiqaadan godhataniya. وصغائره. Wasagaa'irihi dilii xixiqqoo irraayis tiifamoodha macsuumii hin jennu akkuma nuti dilooynu kanatti dilaa'uu danda'en jechuu. بل تجوز عليهم الذنوب. Bal yajuuzu ni mijjaawa calayhim saabota kanarratti addunuubu diliin ni mijjaawaaya. في الجملة. Taatee tokko. Eh? Tajuuzu yajuuzu tokko. Tajuuzu jaama isan ni bakkaatu jechuu yajuuzu jechuun ghaybaadha godhe tajuuzu gizeeniif ijuu akka kitaabaati akkas godhe ayyee fil jumlati bakka takkatti jechuu jumlumattu ismi dilii gurguddoo taatu sakaa'ira taatu akkasi jechuu takkaa'u jumlaa isaanii keessatti fil jumlati jechuun fi jumlati sahabati jumlaa sahabaa keessatti diliin ni mijjaawa jumlaa sahabaa keessatti diliin numa mijjaawaa jechuu. ولهم من الثواب. Walahum sahabota kanaaf min assawaabiqi caalmeessarraa tahaadhaaya. والفضائل. Tokkuma jechuu fadaa'ila tahaadhaaya. ما يوجب مغفرته. Maa yuujibuutu jira waan gartee sabachiisuu jira maghfiratan maghfirata araarama maa yasduru. ما يصدر منهم. Waan isaanirraa dhufu. إن صدر. Sunuu yoo dhufe jechuu. حتى. La afi walahum isaaniif khabarun muqaddami wamaa yuujibu maasaniitu mubtadaa mu'akhari walahum isaaniif min assawaabiqi caalmeessarraa haala ta'een haala goona walfadaa'ili axfu tafsiiri sawaabiqiin sadarkaa haala ta'een maa yuujibuu jira waan sabachiisuu jira maal maghfirata maa yasduru maghfirata mudaaf maa mudaafun ileehii godhanii maghfirata maa yasduru araarama waan dhufu waan sabachiisuu jira araarama dilii dhuftu minhum ta isaanirraa taate in sadara sunuu yoo dhufte diliin sanuu yoo dhufte la sahabaan araarama qaban isaan araarama akkam araarama dilii isaanii san hagoo san qaban jechu walahum sahabota kanaaf min assawaabiqi sadarkaarraa haala taheen wal fadaa'ili tokkuma gaa axfu tafsiirii sawaabiqii kana fassare muraadifan jennuun axfu tafsiirii jennaan axfu tafsiirii fi muraadifni addaa miireen kaboodaa kanaatu irra maanaan as dhiyoodha la walahum sahabotaaf ni jira min assawaabiqi caalmeerraa wal fadaa'ili axfu tafsiirii maa yuujibuu jira waan sabachiisuu jira maghfiratan hin jennu maghfirata maa akkana maghfirata maali mudaafi maan mudaafun ilayhi akkas jechuma bira keeysan walitti idaafaa godhee maghfiratan jenne maa yasduru yoo jenne akka nama waan hin dhufu haara akkanaatu si duraata maghfirata maa yuujibu mee fidi qalama booda cal jettuun beeynu maghfirataa kana mudaaf jechuma bira keeysan akkasii bar mudaaf jennaan ife maan mudaafun ileeyhiidha akkasii maghfira maa yuujibu waan sabachiisuu jira hoggaa taqdiima taakhiira goonuga wamaa yuujibu chitti ol darbina wamaa yuujibu wanni sabachiisu maghfirata maa yasduru araarama waan dhufuu minhum isaanirraa in sadara sunuu yoo dhufe kaa'inun lahum min assawaabiqi walfadaa'ili irraa haala taheen hin gaggalu akkana godhan kun yoo taqdiimaa taakhiira goone akkana jechuu wamaa yuujibu wanni sabachiisu maghfirata maa yasduru araarama waan dhufuu minhum isaanirraa in sadara sunuu yoo dhufe kaa'inun lahum lahumii isanif gaggaragalleeti isaaniif tahaadha sahabaadhaaf tahaadha caalmayaarraa haala taheen fadaa'ila haala taheen tokkuma haa jari lamaan tokkuma jennee miireen lahumii san kha'ii fi miin bira keeysan akkasi jechuudha wanna jenneemi خبر مقدمي. Maa sanii mubtadaa muakhar gootanii zarfiidhaa fi waan jaarraa majruur saniitu khabara tahaa jechuu. Ayyee tasassai hattaa annahum. حتى أنهم يغفر hattaa annahum amma isaan yughfaru lahum. من السيئات. Yughfaru lahum hattaa annahum hanga sahaabota kana. Innahum godha. Innahum jaaqeessa achittuu numa deeme hattaa annahum hanga isaan yughfaru lahum isaaniif dhiifamni godhamutti min assayyi'aati diliileerraa. ما لا يغفر maan kun بعدهم. Maan kun naa'ibul faa'ilii yughfaruuti, naa'ibul faa'il jechuma bira keeysan hattaa annahum hanga sahabota kana yughfaru lahum dhiifamni isaanii godhamu takkatti yughfaru jechuudha gootan hanga sahabota kana yughfaru lahum dhiifamni isaanii godhamutti hanga dhiifamni isaanii godhamutti yaa minas sayyi'aati badiileerraa haala ta'e wanni isaanii dhiifama godhamu san. ما لا يغفر. Maalaa jechuu maa kanaatu naa'ibul faa'il jechuu bira keeysan naa'ibul faa'il akkasii jechuudha. Ayyee. Akkas hattaa annahum hanga sahaabota kana yughfaru lahum dhiifamni isaanii godhamutti mina sayyi'aati sayyi'aatarraa haala ta'een wanni dhiifama isaanii godhamu san maa laa yughfaru wanni dhiifama hin godhamne maa laa yughfaru wanni dhiifama hin godhamne liman ba'dahum nama isaan boodaatiif wanni dhiifama hin godhamne hanga isaanii dhiifama godhamutti sahaabonni ummata akkanaati akkan ayyee gana fiddii bartaa hawwiyyaanis ganaadha fiddi sadarkaa isaanii. لأنه لهم. Li'anna lahum isaaniif min alhasanaati. Li'anna lahum sahaabota kanaaf min alhasanaati hasanaatarraa. التي تمحو السيئات. Allatii hasanaanni sanuu li'anna lahum maalifiif jennaan tacliila kun li'anna lahum isaaniif waani isaaniif taheef haa min alhasanaati hasanaatarraa allatii tamhu hasanaanni sanuu taheytu assayyi'aati badiilee taheytu waani isaanii taheef. ما ليس لمن بعدهم. Maa hasanaanni hin tahin liman ba'dahum nama isaan boodaatiif hin tahin hasanaanni nama isaan boodaatiif hin tahin waani isaaniif taheef gaarii akka sahabaan daleeyduu eenyuun dalagareen gaarii akka sahabaan daleeyduu kunoo inni nu himuuf deema eenyuun dalagareen amma fakkeenya gaara kun dhudhanii beeytani gaara mul'ataa haa kana namni beeku. Ziqee gaara mul'ataa kana gaara guddaa kana gaara makiinaan jala yaanee agarree waa lafa xiqqoo miti gaara guddaa kana ziqee kannachuurra habala tokko muddii takka tasaabaan kannatturra rabbi bira sadarkaa qaba kunoo himuuf deemaa akkasii jechuudha. Hasanaanni isaaniitii fi hasanaanni nama biraa walii garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Garaagarummaa guddaadha qaba. Mee li'anna lahum lahumiin kun khabara annaati ismiin isaa eeyse jedhame asii dura himaatuma jirraame mee eenyuttiif laata? Maaleysaadha jechuudha. Maaleysaa saniitu ismii annaati jechuudha. Li'anna lahum lahumiin kun jaarraa majruuriimi jaarraa majruur innaa fi annan maxxanee dhufnaan ismii deemtee barbaaddatta jedhe. Si duraa dhuftee itti maxxante. Zarfiin ammaa zarfii itti maxxana yeroo takka takka zarfii dhufee itti maxxana. Li'anna maa laysa liman ba'dahum akka nama jeetti. Li'anna lahum khabaru lahumii kana khabaru annaa muqaddam jechuma bira keessa. Itti qalama walitti qabnu san. Maa saniitu ismu annaa jechuu bira kayan. Kana bar kanatti eegaa deeman. Ayya. وقد ثبت بقول رسول الله وقد ثبت kunoo sabatee jira biqawli rasuulillaahi jecha ergamaatiin sabatee jira jedhe. أنهم خير القرون. Annahum sahabonni kun khayrul quruuni irra caalaa quruunaatii, irra caalaa quruunaatii, sahabonni kun irra caalaa gartee quruunaatii je, irra caalaa qarniidha. Qarnii namata 100 beekamaan 80, 120, 70 akkanatti ni jira, beekamaa namata 100 jenneemi. Annahum khayrul quruuni irra caalaa qarniidhaatii, khayrukum qarnii jeeme, warra zamana kiyyaati, ahlu qarnii jechuu, khayrukum irra caalaa, inna khayrakum ahlu qarnii, warra zamana kiyyaati. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أكن أي. وأن المد من أحدهم. وأن المد مدين من أحدهم تكو إساني راتاته. إذا تصدق به. إذا تصدق به وقال إذا صدقته. كان أفضل من كان نتها أفضل چالاتها من جبل أحد، gaara Uhud irra zahaban jiyaa ziqayaarraa mimman ba'dahum eenyurraa kan ta'e, jaballi Uhud ka ziqayaa kun mimman ba'dahum irraa kan ta'e, nama isaan boodaarraa kan ta'e, muddii tokko isaaniirraa ta'eetu ka sadaqate, haa kabala tokko ka sahabtichi sadaqateetu kaana ta'e. Waannal mudda kaanaa kanaatu kabara annaa jettaniin, kabaru annaa. Waannal mudda المدان اسم أنامي كان خنات خبر أنا جتنين. ثم إذا كان مال جاء مال جاء ثم إذا كان أقادته قد صدر ثم إذا كان أقادته قد صدر قد عن أحد منهم تكو إساني را ذنب دلين فيكون دوبني تا قد تاب منه خرا توبة تايا أو أتى بحسنات أو أتى تكاني دفا بحسنات غاري داني دفا سابتكي تقويو خي دلاوي تكا خرا توبة تا تكا خرفو تا بحسنات غاري داني دفا تمحوه ذنبي سنتحيت أو غفر له تكا خليفمني إساف قدمويا بفضل السابقة صدركا قردي سابق أمة إساتين ججو صدركا قردي عالمي إساتين ججو أو بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم تكا هو قردي شفاعة نبي محمدينية الذين هم حق الناس الذين إسان سنو صحابني سنو هم إسان أحق الناس الذين صحابني سنو هم إسان أحق الناس الرحق أنا ما خنتهن جتو بشفاعته مغنى نبي محمد الذي خجو الذين قردا الذين صحابني سنو هم إسان أحق الناس الرحق أنا ما خنتهن يا شفاعة نبي محمد الدين أو ابتلي ببلاء تكاني مكرمة صحابتي كسن لا يو دلين تكو إساني را دفته ni tokka tawbatu ta'a takka hasanaataan dhufa meeqa lama sadaffaanoo awibtuliya takkaa'u ni mokkoroma jechuudha bibalaa'in fi duniyaa kuffira bihi anhu ka isarraa dhoyfamu sababaa gartee mokkora saniitiin saabtichi ni mokkorama laa mokkora gurguddaadha mokkorama mokkora akka keenyaa kana otoo hin ta'in mokkora gurguddaadha mokkoramaa saabtichi yoo ni beekee dilii ka dalagu taate ni tawbata takka ammoo hasanaata boodarra fida takka hunuma mokkoromaa'u addunyaarra mokkoromuunis dilii sirraa dhiitii miiree sirraa harcaasa bar mokkorre. فإذا كان هقالة هذا كن في الذنوب دلي المحققة دلي سبتشي فهمت أي مثبتة دلي سبتشي فهمت خيزة هقالة فكيف الأمور فيكف جيسا فكيف نسخة فيكف جتشورا فكيف جنوس نمديما فيكف أكز جامع هنا فيكف إفك أبا ماغا. Ee dilii keeysatti hoggaa akkana tahe, dilii sabachiifamte keeysatti kunoo akka sadii himeemi. Sahabtichi dilii yoo dalage towbaa boodarra dhufa. Sahabtichi dilii yoo dalage hasanaata boodarra fida. Sahabtichi dilii yoo dalage mokkoraa boodarra dhufaa mokkora kanaarraa haqa jenne. I'tiqaanni Ahlusunnati wal jamaa akkanaa miireen. Kuni fa'izaa kaana haazaa haazal mazkuuru mazkuurri kun hoggaaniifi ta'e fi dunuubil muhaqqaqati dilii sabachiifamte keeysatti hoggaa ta'e fayukaffu if qabuudhaaf godhama fayukaffu if qabuudhaaf godhama fil umuuri allatii kaanuu fiihaa mujtahidiina fil umuurii godhan fayukaffu if qabuudhaaf godhama fil umuuri umuura keeysatti if qabuudhaaf godhama fayukaffu gizeeniifi jennee fil umuuri umuura keeysatti if qabuudhaaf godhamaaya akkasi umuura kam keeysatti allatii kaanuu fiihaa mujtahidiin umuura keeysatti ijtihaada godhan faa keessatti if qabu godhama kaa san maali wal diddaa isaanii san ilaa akkana godha tara takka akkana tara takka fakeyfaadha fakeyfa akkamiyuu al-umuuru allatii kaanuu fiihaa mujtahidiinaan akkamiyuu daran daran gaafa dilii sabachiifamte keessattuu akkanaa fakeyfa akkamiyuu akka lachuttuu ni deema. Al-umuuru umuurri allatii kaanuu fiihaa mujtahidiinaa ta'an faan akkamiyuu akkaan irraa if qabna jechuudha. Gaafa dilii sabachiifamte keessattuu kunoo akkanaa umuura ijtihaada godhan keessattuu daran egaa umuurri ijtihaada keessa godhan kami jennaan maa shajara beeynahumidha. Wal diddaa jidduu isaanii taate sani. Ijtihaadaan yoonii fi masaalaa ijtihaadaa takka tarma feetee waa taatu ta'e isaan ijtihaada godhanii waan takka firdii godhan if qabuudhaaf godhamaa yaa. In asaabuu jaa ahlus sunnati wal jama'aan yoonii fi isaan in asaabuu yoonii fi gartee haqa qaxxaman falahum ajraani fa ajraani thawaabni lama kaa'inun lahum isaaniif tahaadha fa'attii tana ol darban fa ajraani mubtadaa mu'akhari kaa'inun lahum jechuudha. Wa in akhta'uu yoonii fi dogoggoran fa ajrun waahidun thawaabni tokko kaa'inun lahum isaaniif tahaadha walaakin garuu al-khaxa'u dogoggorri isaanii san maghfuurun akkana walaakin garuu al-khaxa'u dogoggorri isaanirraa argame maghfuurun dhiifamni godhamaadha akkana. ثم إن القدر الذي ينكر إن القدر ثم القدر جه ثم إن القدر ثم القدر إن القدر جه ثم إيغنا إن القدر قدر الذي ينكر من فعل بعضهم الذي ينكر إنكار من فعل بعضهم دلقا غري إساني را قليل قليل واتكشويا نذر نذر مغفور نذر جتشونس واتكشوم جتشوم مغمور cuubamaadha. في جنب فضائل القوم في جنب فضائل القوم جنبي gartee fadaa'ila qawmiidhaa keessatti ومحاسنهم من الإيمان بالله بالله ورسوله sadarkaan jechuudha. ثم إن القدر jeemi ثم إن القدر صدركان الذي ينكر صدركان ملك قدرامتي ثم إن القدر صدركان الذي ينكر خإنكار من فعل بعدهم دلقا غري إساني را خإنكار قليل تكشادا نذر صدركان غردي الذي ينكر من فعل بعدهم قليل الذي ينكر بره فاعل جرو ينكر خإنكار مججودا. ثم إن القدر صدركان الذي ينكر كإنكارم دلقا غري إساني را قليل خبر إن نزر مغمور وبما في جنب فضائل القوم ومحاسنهم من الإيمان بالله غيزته. نزر جتونس قليل تقوم مرادف خجان زن مغمور بر أرى أواني dhiifamni godhamaadha jechuudha gaa maghmuurun jechuudha cuubamaadha thumma innal qadra innaa kanan qabu barkay innal qadra sadarkaan allazii yunkaru ka inkaaramu min fi'li baadihim irraa qaliilun khabara innaati xiqqaadha nazrun xiqqaadha tokkuma muraadifa maghmuurun cuubamaadha fi jambi fadaa'ilil qawmi sadarkaa gartee qawmiidhaatiin wal cinaa qabne sadarkaa qawmii saniitiin wal cinaa qabne cuubamaadha jechuu cinaacha isaanii jechuun wal cinaa qabne jechuma wa mahaasinihim min al-iimaani billaahi. أيه. والجهاد في سبيله. ثم إن القدر صدركان الذي ينكر فإنكارم من فعل بعضهم دلقا غري إساني را فإنكارم قليل واتكشو يجو صدركا دلقا غري إساني دلقا راي صدركان تك تك تإنكارم تجرت سواتكشو مال كيستي أوبما في جنب فدائل القوم cinaacha gartee fadaa'ila ummataa keessatti cuubama sadarkaan xiqqoo xiqqoo dalagaa isaan dalaganiif jecha sadarkaan inkaaramu san waanuma keessatti cuubamaadha. Sadarkaa inkaaramuu jira san maal keessatti cuubama jennaan mahmuurun cuubamaadha. Sadarkaa gartee qawmii keessatti cuubamaadha sanuma keessatti cuubamaadha sadarkuma isaanii keessatti jechuun sahaabatuma baanee wa mahaasinihim min al-iimaani billaahi wa rasuulihi wal jihaadi fi sabiilihi wal hijrati wal nusrati wal ilmi naafi'ii kana keessatti cuubamaadha jechuudha wal amali saalihi dalagaa gaarii isaan dalagan keessatti cuubamaadha jechuudha. Waman nazara namni laalee سيرة أمتها غيزتي بكم وبصيرة تقوما وما من الله عليهم وان ربين طلعوا ليسان رتي به ما سنين فدائل العالمني بيخا جواب منيتي يقيناني بيخا أنهم صابنهم خير الخلق الرجال مخلوقات بعد الأنبياء إيقام بيوتاتي لا كان تامة كان كن تامة لا كان أزدراس أرقمنه ولا يكون غنا لين أرقمه مثلهم نمني كسابا مثلهم أكسي تاما جتشو برا خيزن معنى حصلات إنجزي فسرن لا حصل أي وجد إن أرقمني ولا يكون أي لا يوجد إن أرقم مثلهم نمني كسابوتا چدراس انجرو إيغان بياتي إسان دراس اندبر وأنهم الصفوة كل الأبر وأنهم صابنهم الصفوة كل الأبر قرون أمة خنارة كل إنسان برنجر من كسابة التي هي خير الأمم التي أمنهن هي أمنة خير الأمم رجال أمما خنتات وأكرمها على الله أي عند الله ربي برت خبجمت خنتات الرجال أمتات أمني محمد فيه akkasumatti ammaa sahaabonni eega ambiyaati irra caalaa ambiyoonni hundinuu hawaariyyii qabaami ummanni akka sahaabota nabi Muhammad hin jiru jechuudha eega ambiyaa rabbiiti. Cinaacha jechuudha fadaa'ila qawmiidhaa keessatti cuubamaadha. Qawmiin kun sahaabumaa bar. Cinaacha jechuun wal cinaa qabnee qadriin sadarkaan isaanirratti sadarkaan dalagaa garii isaanii irraa inkaaramu waa xiqqishu. Jennee mireen cuubamaadha ammaas. Sadarkaan san cuubamaa. Maal keessa sadarkaa ummataa keessa fi jambi fadaa'ilil qawmii keessatti cinaacha jechuuma cinaacha fadaa'ila ummataa keessa cuubamaadha. Cinaacha fadaa'ila isaanii keessa cuubamaadha. Gaggaarii isaanii irraa kan ta'e jechuudha mahaasinihimii irraa kan ta'e min al-iimaani billaahi irraa ورسوله والجهاد في سبيله خيس چوبما والهجرة والنصرة والعلم النافع والعمل الصالح خيس چوبما جچما چناچ جچما قوم صحابة كرامات الأولياء كرامات الأولياء أي هذا خطبتشو ديم نغني بيان الديس كرامات الأولياء كرامة غرتي أولياتي كرامة غرتي أولياء ومن أصول أهل السنة ومن أصول مبتدا مؤخره خبر مقدمه والتصديق رقومسون وواتيكتول ضربا والتصديق رقومسون بكرامات الأولياء كرامة أوليوتا رقومسون من أصول أهل السنة والجماعة تقدرا أصول بؤرة عقيدة أهل السنة والجماعة رايجو بؤرة عقيدة أهل السنة والجماعة راهية بؤرة عقيدة أهل السنة والجماعة راهي كرامة رايجون هي ظهور ملتو ده أمر خارق للعادة ظهور أمر أمر ملتو ده هي ظهور أمر ملتو ده خارق للعادة خلفت خنتاته صفة قرتي أمري تناتي عادة خلفت خنتاته من قبل شخص جهة شخصي ذاتي أرقمت هي كرامة جمال جنان كرامات جميلة الكرامة مفردة فدته تقرير قبوتني الكرامة كرامان هي ظهور أمر ملتو ده خارق للعادة عادة خلفت خنتات أما مثلا إيغا أسيما أسمال اللبدي في فني فاتي سقليتي سدقون خوارق للعادة لها هي عمر كست للمني قابغا عمر بن الخطاب akkasitti lallabee adootuma khutbaa godhuu jiru waraana erge adootuma khutbaa jumaa godhuu jiruuti kanuma lallabee Umar hey gaara duubaan aduwwiin isinit dhufte numa jeen waraana ka erge sanitti lallabee akkasumatti qaxxixaa sagaleen Umaritti dhaye hawaariqul aadaa aadaa kan laftuudha amma asii sagalee ta'e finfinnee si dhaga'uun hawaariqul aadaa durri nama haatif jaamee yaamamee Umar bin Khattaab jaan haatif jechuun waan sagalee isii malee zaata isii nagarre akkasi Umar bin Khattaab haatif jaaneen kitaaba tokko gaafii 10,000 meeqa qaba duriin miti amata 10 meeqa tura akkamitti argayee rabbuma agarsiisa karaamaadha jechuun jirraame karaama abalu karaama qaba jaan ibaadaan itti dheeyta ibaadaadhaan itti dheeyta mu'jizaan hin jirtu ambiyaadhaaf malee immoo karaamaadha akkasitti Umar asumaachitti jedhallabe Hubeybi faa nyaanni jannatarraa dhufuu fi meeyramaa faa akkasi jechuudha Hubeybi akkasitti gaafa kaan gaafa hidhanii ajjeesuu deeman san nyaanni jannatarraa hin dhufneef ni jira karaamaa jaanii karaamaadha wanni kanaatun hedduudha jechuudha sadarkaa namni gaa ibaadaa godhuuni waan akkasii arga. هي ظهور أمر ملة أمر دات خارج للعادة عادة خلفت خندات من قبل شخص جهة شخصي دات رفتي غير مقارن قنداوا خنتهن لدعوى النبوة دعوان نبيوتتك اندويتو خنتهن دعوى أنبياتك اندويتو دامت كرامان تدعوى أنبياتك اندويتو رفتو تم معجزات. فما لا يكون مقرونا بالإيمان والعمل الصالح يكون استدراج. أما كرامان مالتك اندويتو رفتي إيمانك اندويتو رفتي عملا صالح دليدتك اندويتو رفتي معجزة أنبياتي أدون تهين مالتك اندويتو رفتي إيمانتي صدركان أمتي إيمانك أبوتي اندويتو رفتي أماز عملا صالح أكان الدمي سورتك اندويتو رفتي كرامان توني. فما لا يكون وني هنتاني قنداوا إيمانا بعملا صالح يكون استدراج جي استدراج جتشونغا sossoba egaa xiqqoo xiqqoon sossobanii qabuufa namtichi kani amalan saalii hin qabne akkanumatti waan takka takka arkuun akkanuma dalagaa gaarii hin qabne waan takka takka akkanumatti arkuun san istidraaja rabbiin egaa ta warra amma awliyoota jedhanii kaa warri waa'ee himu kana waan midhaan asiichitti maarree arkan jiru warra himteedhaa kana san istidraaja jechuudha ka sheeyxaanni dhufee itti himu san استدراج جانيني. وما يكون مقرونا بدعوى النبوة يكون معجزة معجزة تهايا أيه. وما يجري الله على أيديهم أيه. وما يجري الله خبر أس مبتدأ أس كايدي خبر رسالة هنا سطرا أفرفر الدبودة. وما يجري الله ونربين ياسو على أيديهم هرك أوليوت الرتي من خوارق العادات وان عادا خلفت الرهالتهن هالقوتن وان عادا خلفت الرهالتهن هالقونا قال فانكيني في أنواع العلوم أنواع علوم غيزته أنواع وابيخو أسمى هلالتك وابيخو زن والمكاشفات أنواع غرتي saaqaminsaa keessatti kanumatti sirraa saaqamteeti irraa saaqamteeti gaa kunoo waraana amna baatii takkaa isaanirraa jiru akkanumatti irraa saaqee rabbiin irraa banee waraana akkanuma rabbiin garsiisa haa duduubaan itti gayya'an anwaa gartee quduraa keessatti wa ta'athiiraati faaneeysuudhaa keessatti kalma asuuri akka waan naqqalameeti an saalifil umami ummata dabrerraa akka waan naqqalamee faadha suuratul kaaf keessatti kunoo suuratul kaaf keessatti jara tokko kaa'amata 300 adoo tara takka hirriibaan dammaqin haa takkasii faadha waan biraa faadha وعن صدر هذه الأمة جلقب غردي أمة خنارا وأن أركم فارا من الصحابة والتابعين وسائر فرق الأمة شوف غردي فرق أمة خيزتي وأن أركم فارا وهي موجودة خبر كنوهنا وما يجري الله وهي موجودة جملة خبر يجو والجملة خبر ما يجري الله خبر الشيء يجو إلى يوم القيامة إلى أنك قيا قيامة أرقمت بقى إلى أنك قيا قيامة نجفت يجو أمرين كسيني أرقمت هكذا وأنا أداتي بر إنه إمام أحمد في إسحاق بن راوهيه أكنمت يعني إسانما وجين كتاب مطالعة بلو كنمن يعني لفيه نما خنا في دي هم بين يعني هكذا كرامة رجواني كسي سند واحد تراجرة أيه. فصل هذا فصل آثار رسول الله في أتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيان الديس خيزة خايا مالا إرجما فال ديبو ظاهرا وباطنا ظاهرا في باطنا إرجما جل ديمو الديس خيزة خايا مالا. ثم من طريقة أهل السنة والجماعة. Ayyee, maal jee oo fasli jidduudhatti hiitamu jidduutti hiita kataban nama qaqqabdu Akkas. Hedduu kaayise.